Kam jirtan daawwattootaaf dhaggeeffattoota sagantaa guddina hafuuraa guyyaadhaa barnoota kutaa sadaffaa barachuudhaaf warri dhiyaattan hundumtuu bakka jirtanitti baga Waaqayyo nagaan isin eegee guyyaadhaatiin isin ga'e jenna. Sagantaa kutaa sadaffaa kana jalqabuudhaaf mee walii wajjin Waaqayyoon kadhanna. Jiraataa bara baraa mootii ardiif samii yaa Waaqayyo, Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob, badhaasa Waaqa keenya kataate. Uumaa waa hundumaa ilma kan kee tokkicha Yesuus Kiristoosiin dabarsitee nuuf kennitee cubbuu keenyaaf du'ee du'a keessaa gara jireenya bara baraatti waan nu ceesiseef ulfinniif galanni siif haa ta'u. Erganni immoo lafa kana gadhiisee gara kan kee deebi'ee mirga kee taa'ee ati immoo hafuura kan kee nuuf kennitee hafuura keetiin nu geggeessaatta, nu barsiisaatta, nu jajjabeessaatta, gara dhugaa hundumaa nu geessaatta. Kanaafis guddaa si galatoomfanna ulfinniif galanni siif haa ta'u. Hafuura kan keessa ittiin dibamne akka hin gaddisiifne ati nu eegi. Eebbi kan kee nu waliin haa jiraatu guyyaadhaa hinnaa barnoota kana waliin barannee jennu atumti nu barsiisi nu gajjinna ati ol jedhi yaa abbaa keenya jireenya keenya irra immoo warroota dhageeffataa jiranillee kan dhukkubfateeruuf fayyaa isaaniif kenni. Kan yaa Waaqayyo jireenya isaanii keessatti rakkoo garaagaraa qaban akkaataadhuma rakkoo isaaniitiin isaaniif walgeette furmaata jireenya isaaniif ta'uun tola kee haa ta'u. Isa gammaa nu gargaarteef ulfinniif galanni keeti kana achillee ati nu waliin ta'e maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiif jedhi abbaa. Ameen. Ayyee Waaqayyo haa galatoomu. Guddina hafuuraan guddachuu barnoota jedhu kutaa sadaffaa guyyaadhaa itti fuufneetiin jenna. Akkuma beekamu namni hafuuratti dhalataa, hafuuratti guddataa, hafuuratti ija godhataa. Hafuura ija saniin immoo namaafillee eebbata, ofiifillee eebbata, Waaqayyoof ulfinna ta'a. Kana guyyaa kutaalee baranne isa jalqabaatiif isa lammataa keessatti ilaalleerra. Har'a ammoo akkaataa itti hafuuraan guddannu baranneetiin jenna. Maalummaa macaafa qulqulluu namni hafuuraan guddachuudhaaf macaafa qulqulluu qo'achuun, dubbifachuun, barachuun baay'ee barbaachisa. Macaafni qulqulluun maalidha? Akkamitti barraa'e? Akkamitti ittiin jiraachuu qabna waan jedhu kan har'aa barannu ta'a. Raajii Isaayyaas boqonnaa 34 lakkoofsa 16 irratti sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Macaafa Waaqayyoo keessa barbaadaatii dubbisaa. Macaafni qulqulluun akkuma hundumti keessanuu beektane garuu hundallee jechuu dhabaanne bifa garagaraatiin dhiyaata. Hiikkaa garagaraallee yoo qabaate inni kun isa tokko. Macaafa qulqulluu kana akka tokkootitti yoo ilaalle kun afaan Oromooti, afaan saba adda addaatiin hiikamee dhiyaateera. Hennaa Waaqayyo namoota kana akka isa barataniitiin jedhan godhu Waaqayyo akkanumaan fidee namatti hin kennine. Namni akkuma barbaade haa barreessuun ittiin dhiifne. Inni macaafa eenyu jedhama? Macaafa Waaqayyoo jedhama. Kanaaf maal jedha raajii Isaayyaas boqonnaa 34 lakkoofsa 16 irratti macaafa Waaqayyoo keessa barbaadaatii dubbisaa. Wanta kana keessaa tokkollee kanaaf hin jiru jedha. Kanaa achi keessa qomoo dhabuus hin jiru. Kan achi keessaa qomoo dhabuus hin jiru. Waaqayyo ofii isaatii kana dubbateera. Hafuura isaatiinis walitti isaan qabeera jedha. Kanaaf macaafni Waaqayyo kan Waaqayyo ofii isaatii dubbatee ofii isaatii hafuura isaatiin walitti maal godheedha? Walitti qabeedha. Akka macaafa namaatitti ilaaluu hin qabnu. Akka sagalee namaatti ilaaluu hin qabnu. Akka macaafa Waaqayyo kan Waaqayyo dubbate kan hafuura isaatiin inni walitti qabe akka ta'etti amanuu fi ittiin jiraachuun dubbisuun beekuun baay'ee barbaachisa. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa haga 3 irratti illee ergamaan Phexros akkana jechuudhaan barreesse. Ammaas hammina hundumaa, haxxummaa hundumaa, of dhabuu, weennoo,
maqaa namaa balleessuu hundumaas ofirraa fageessaa. Akka mucoolii reefuu dhalatanii aanan barbaadanitti isin fayyinaafittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aanan sanaa dharra'aa. Isin gaarummaa gooftaa mi'eeffattaniittu yoo ta'e kanan gootu jedha. Irra deebi'ee isinii dubbisa. Ammas hammina hundumaa, haxxummaa hundumaa, of dhabuu hundumaa, weennoo maqaa namaa balleessuu hundumaas ofirraa fageessaa. Namni dubbii Waaqayyoo dubbifatuu, dubbii Waaqayyoo barsiisuu, dubbii Waaqayyoo ittiin jiraatu wanna of keessaa baasuu qabutu jira. Dubbii Waaqayyoo kan dhooggu. Haxxummaan nu keessa jiraachuu hin qabu. Of arguu dhabuun nu keessa jiraachuu hin qabu. Weennoon nu keessa jiraachuu hin qabu. Maqaa namaa balleessuun jireenya keenya keessa jiraachuu hin qabu. Kunniin nurraa maal ta'uu qaba? Fagaachuu qaba. Qooda kana wanti nu ta'uu qabnu maali? Akka mucoolii reefuu dhalatanii aanan barbaadanitti. Ijoolleen yeroo dhalattu wanti isin dura barattu maalidha? Harma haadhaa hodhuudha. Aanan san barbaaddi. Aanan san barbaaddi. Kanaaf isinillee maal godhaa jedha. Isinis fayyuudhaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aananii sana dharra'a. Isin gaarummaa gooftaa mi'eeffattaniittu yoo ta'e kanan gootu jedha. Namoonni gaarummaa Waaqayyoo dhandhamanii argan, bira ga'an, wantoota Waaqayyoon barbaanne kan akka haxxummaa, kan akka of arguu dhabuu, kan akka weennoo, kan akka maqaa namaa balleessuu ofirraa fageessan. Wanti isaan dharra'an jireenya isaanii keessatti aanan sagalee Waaqayyooti. Sagaleen Waaqayyoo keessa namaa qabbaneessa. Akkuma aanan lafee namaa jabeessu hafuura keenya sagaleen Waaqayyoo nu jabeessa. Kana dhandhamnee warri argine wantoota Waaqayyo jibbu of keessaa balleessine wantoota Waaqayyo jaalatu qofa of qabne ittiin jiraanna jechuudha. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2:1 qabee haga 3 ilaaluu keenyatti fuufna. Isinillee dubbifadhaa achumatti. Amma immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:1 irratti yaada akkana jedhutu jira. Wanti macaafa qulqulluu kana keessa jiru akkuma dura isiniin jedhe as keessatti wanti barraa'ee jiru akkamitti kenname. Yohaannis akkana jechuudhaan nu barreesseera. Kuni mul'ata Yesuus Kiristoos jedha. Isa inni ittiin wanta dafee ta'uun irra jiru hojjettoota isaatti argisiisuuf Waaqayyo biraa argateedha. Inni ergamaa isaa Waaqarraa ergee kana hojjetaa isaa Yohaannisitti beeksisee jedha. Yohaannis illee immoo waldaa torbanitti dabarse. Kanaaf amma achi keessatti wanti nu laallu tokko yoo jiraate ergaan kun eenyurraa madde? Waaqayyo irraa madde. Eenyu kenname? Yesuus Kiristoos kenname. Yesuus Kiristoos immoo ergamaa isaatti kenne. Ergamaan isaa eenyu kenne? Yohaannis kenne. Yohaannis immoo eenyu kenne? Waldaa torban biyya Eeshiyaa keessa jiranitti dabarse. Ergaan isaa yeroo san ittiin namoota barsiisaa turan har'aas nu bira dhaqqabeera. Lakkoofsa 3 irratti illee akkana jedha. Barri kun itti raawwatamu waan dhiyaateef wanti as keessa barraa'e kan raawwatamu hundumti isaaniitu. Barri kun itti raawwatamu waan dhiyaateef namni isaa inni dhugaa ba'e kana dhageessisee dubbisu. Namni isa inni dhugaa ba'e kana dhageessisee maal godhu? Dubbisu. Warri dubbii raajii dubbatame kana dhaga'anii wanta isa keessatti caafame eegan attam haa gammadanii jedha. Attam
haa gammadan, attamaa gammadan. Kanaaf wanti achi keessatti barraa'ee jiru macaafa qulqulluu kana keessatti macaafa waaqayyoo kana keessatti barraa'ee jiru kan dubbifamuu qabuudha, kan dhaga'amuu qabuudha, kan namoonni dubbisuu dhaga'uu qofa odoo hin taane waan isa keessa jirullee ittiin jiraachuu qaban akka ta'eetiin jedhe kan irraa arguu dandeenya. Wanti achi keessatti barraa'e kun nu haa dubbifnuuf, nu haa dhageennuuf, nu ittiin haa jiraannuuf. Lammaffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 19 irraa haga 21 yoo laaltan immoo dabalataan akkana jedha. Ammaas dubbiin raajonni dubbatan kun caalchisee nuuf cime jedha. Caalchisee nuuf maal ta'e? Nuuf cime. Isin hamma boruun baqaqutti bakkalchi garaa keessan keessa ibsu hamma ba'utti dubbii kana akka ibsaa iddoo dhokataa ibsutti yaadaan duukaa yoo buutan gaarii gochuu keessan. Caalaadhumatti immoo raajiin caaffata qulqullaa'aa akka namni tokko yaada ofii isaatii kennetti hiikamuun akka hin taane beekuun isinirra jira. Raajii dubbachuun takkaa jaalala namaatiin hin taane garuu namoonni hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii wanta waaqayyo biraa fudhatan dubbataniiru jedha. Wanta inni biraa fudhatan jedha. Wanta waaqayyo biraa fudhatan dubbataniiru. Lammaffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 19 irraa haga 21 yoo dubbifattan kan arguu dandeettan. Lammaffaa Ximotewos boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irraa haga 16 illee dubbii faayidaan macaafa qulqulluu yookaan macaafa waaqayyoo maal akka ta'e nutti hima. Macaafni waaqayyoo akkamitti barraa'e? Raajiin akkamitti barraa'e? Caaffanni qulqulluu akkamitti barraa'e? Takka waaqayyotu hafuura ofii namoota waaqayyoof qulqullaa'anii kenna. Hafuura waaqayyoo saniin geggeeffamanii namoonni waaqayyo isaan qulqulleesse isaan dhaabe barreessan, dubbatan, nutti dabarsan. Faayidaan isaatiin wal qabatee maalfa jettanii yaaduu dandeettan? Achirrattis yaada akkana jedhutu jira. Lammaffaa Ximotewos boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irraa haga 16 yoo laaltan ati garuu isa barsiifamte jedha. Ximotewosiin jedhaa ergamaan Phaawulos. Isa maal goote? Isa barsiifamte. Cimsitees itti amantees sana eenyufa irraa akka argatte waan beektuuf isatti qabamee jiraadhu jedha. Namni dubbii waaqayyoo dhagaye, namni dubbii waaqayyoo barate, dubbii sanii qabamee maal ta'uu qaba? Jiraachuu qaba. Isatti qabamee jiraadhu. Mucummaa keetii jalqabde caaffata qulqullaa'aa isa Kiristoos Yesuus amanuudhaan akka fayyina ogummaafis kennuu danda'u akka barte hin beektaa jedha. Yoom irraa jalqabde yaar? Mucummaa keetii jalqabde caaffata qulqullaa'aa isa Kiristoositti amanuudhaan akka fayyitutti ogummaa siif kennuu danda'u akka barteen beekta. Caaffanni qulqullaa'aan hundinuu geggeessaa hafuuraatiin geggeessaa hafuura waaqayyootiin caafame. Barsiisuuf, balleessaa hubachiisuuf, qajeelchuuf, qajeelfamatti leenjisuudhaaf dhimman baasaa jedha. Kanaaf yaa obboloota akka macaafni qulqulluu itti barraa'e ergamaan Phaawulos Ximootewosiif yoo caafu maal jedhe? Geggeessaa hafuura waaqayyootiin. Hafuurri waaqayyo maalidha? Hafuura. Hafuura ofiitiin waaqayyo ammoo namoota geggeesse caafame jedha. Barreessuuf fayyada, barsiisuuf fayyada takka. Balleessa hubachiisuuf fayyada 2. Qajeelchuuf fayyada 3.
qajeellummatti leenjisuudhaaf dhimma hin baasa. 4 kanneeniif kanneen fakkaatan waa hedduuf nu fayyada sagaleen Waaqayyo waan ta'eef akkamitti akka barraa'eef akkamitti akka dubbatamuu qaba ittiin jiraachuu qabnu yoo beekne hafuuraan guddachuu dandeenya jechuudha. Wangeela Luuqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 28 irraa haga 31 illee yoo ilaaltan yaada akkana jedhutu jira. Wangeela Luuqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 28 irraa haga 31. Anoo obboloota 5 qaba. Isaanis as iddoo dhiphinaa kana akka hin dhufne fi isaan akka haa akeekkachiisu jedhe. Abrahaam garuu isaan Museedhaa fi raajota qabu. Isaan haa dhageeffatanii jedhee deebiseef. Inni immoo waaw yaa abbaa koo Abrahaam warra du'an keessaa tokko deebi'ee gara isaaniitti yoo dhaqe yaada garaa isaanii geeddaratu malee jedhe. Abrahaam immoo Museedhaa fi raajota yoo dhaga'uu dhabaatan warra du'an keessaa tokko deebi'ee ka'uyyuu dhugaadha hin jedhanii jedhe. Dhugaadha hin jedhan. Wanta macaafa kana keessatti caafamee jiru, wanta barraa'ee jiru, namni hin hubanne, namni ittiin hin jiraanne, namni dhuga hin jenne yoo ka du'e illee ka'e dhuga jedhee hin fudhatu. Dubbii jedhu akka fakkeenyaatti Yesuus Kiristoos Alaazarii fi Abrahaam. Alaazer nama hiyyeessa yeroo dheeraaf rakkataa ture. Alaazer nama hiyyeessa garuu harka dureessaatitti rakkataa ture. Hennaa Alaazer dhaqee bobaa Abrahaamti boqatu Alaazeriin akka erguu fi gaafataa ture sooressichi ibidda keessa gubataa ture sun. Namoonni ibidda keessa hin galini akka of eeggatan jedhee barsiisaa ture. Akki kun akka maaliiti? Akki kun barumsa akkamiiti? Barumsa yoom ta'uti asirra akka fakkeenyaatti kaa'ameera. Namni adeemsa sagalee Waaqayyoo kan hordofee waan harka qalleeyyiidhaaf godhamuu qabu, waan dhibamaaf godhamuu qabu, waan namoota rakkataniif gadadamaniif godhuu qabu hin goone guyyaa gara dhumaatti gaabbee dhaqqabuu hin danda'u. Ergaan wangeelaa illee yoo namoota bira ga'u, namoonni sun yoo ittiin jiraachuu hin dandeenye, yoo dhuga jedhanii hin fudhanne, innumti du'ee galillee yoo itti hime hin fudhatanii. Kanaaf yeroo balballi araaraa cufame kun waan ta'uuf namni udu yeroo hin jiru ka dhageessisuu qaba, ka dhaga'us dhaga'uu qaba. Raajota fi Musee jechuun macaafa kakuu moofaa keessa jiru, kakuu duraa keessa jiru. Namni hin dhageenye, namni du'eeyyuu yoo ka'e itti hin dhaga'u. Kanaaf macaafni nu harka qabannee jirru mana jiru kun kan callisee taa'uu duun taane kan dubbifachuu qabnu, kan ittiin jiraachuu qabnu, kan namootatti himuu qabnu, kan shaakaluu qabnudha jechuudha jireenya keenya keessatti. Namni isa dhaga'u, isa dubbifachuu qaba. Seenaa baraa isa lammataa boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irratti illee yoo ilaaltan Waaqayyo gooftaa keessan amanadhaa, hin jabaattu. Isa raajonni isaa dubbataniis amanaa yommus hin mootu jedhee mootichi hennaa dubbatu argina. Kanaaf eenyu dubbatame dubbiin kun? Warra Yihuudaatitti dubbatan. Kana booddee ganama boroo gara Tooqo'aa iddoo lafaa onaa dhaquuf yommuu isaan ka'an Yooshaafaax ka'ee dhaabbate, isin warri Yihuudaa fi warri Yerusaalem keessa jirtan mee dhaga'aa jedhe. Hadha Yihuudaa keessa jira haa ta'u, Yerusaalem keessa jira haa ta'u, Itoophiyaa keessa jira haa ta'u, Gibxi keessa jira haa ta'u, Ameerikaa jira haa ta'u, Awurooppaa jira haa ta'u, Hindii jira haa ta'u, Chaayinaa jira haa ta'u,
biyyoota garaagaraa keessa illee yoo jiraanne meedhaa dubbii kana dhaga'aa jedha. Waaqayyoon gooftaa keessan maal godha? Amanadha. Namni biyya kamiinuu jiraate sadarkaa jireenyaa kamirra illee haa jiraatu, aangoo kamiin illee haa qabaatu, sadarkaa qabeenya kamirra illee haa jiraatu, eenyuun amanachuu qaba? Waaqayyoon amanachuu qaba. Yoo san maal ta'a? Jabaata. Isa raajonni isaa dubbatanis amanaa yommuu isin mootuu jedha. Kana godhuun bu'aa hagam akka qabu argaa, ilaalaa, hubadhaa. Inni kana jedhee isaanitti dubbatee jedha. Kana jedhee isaanii maal godhe? Dubbate. Yooshaafaax mootiidha, garuu nama amantiiti. Warra biyya lafaa wangeelli dubbii Waaqayyoo akka ittiin jiraatu qaban isaanitti dubbataa ture. Akkam gaariidha dhallee mootonni biyya lafaa oduu akka mootii kana Waaqayyotti amanaa jedhaa dubbatan. Maatii warri bulchan, ganda warri bulchan, aanaa warri bulchan, godina warri bulchan, naannoo warri bulchan, biyya warri bulchan, addunyaa warri bulchan, Waaqayyotti amanaa, raajota isaatti amanaa warra jedhu oduu ta'anii ofii isaatiiyyuu hin jabaatanii akkasumas immoo hin mo'an. Injifannoo argatan waa hundumaa irrattu. Foon isaanii irratti injifannoo argatu. Akkasumas dabalataanis diinota isaanii kan qaamaaf hafuuraa irratti illee injifannoo argatu. Immoo Waaqayyo fuuldura isaaniitiif duuba isaaniitti gamaaf gaman isaaniitti isaan eebbisa. Kanaan badhaadhummaa dhugaa bira ga'uu danda'an. Yoo kana hin taane immoo akkanumaan jechuudha dadhabbiin namootaa. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2:13-14 illee mee waliin haa ilaallu. Osoo hafuura Waaqayyoo hin argatin nama hafuuraa ta'uun hin danda'amu. Hafuura Waaqayyoo argachuudhaaf immoo Waaqayyoo irraa dhalachuun qabna. Waaqayyo irraa dhalachuu qabna. Waaqayyo irraa dhalachuun sagalee isaa yookaan dubbii isaa irraa dhalachuudha. Dubbii isaa hafuura waan ta'eef dubbii isaa irraa dhalachuu jechuudha. Hafuura irraa dhalachuudha jedha. Dhalachuu jechuun hafuura irraa maal ta'uudha? Dhalachuudha. Dubbii isaa waan maal ta'eef? Hafuura waan ta'eef. Kanaaf ergamaan Phaawulos akkuma dura isiniin jedhe tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2:13-14 irratti akkana jedhee barreesse. Kanaafis nuyi dubbii hafuuraa warra hafuuricha argataniif. Kanaafis nuyi dubbii attamii? Dubbii hafuuraa warra hafuuricha argataniif waan hiiknuufi isa dubbannu barsiisa hafuurichaatiin malee barsiisa ogummaa namaatiin hin dubbannu. Namni hafuuraa hin argatin kennaa hafuura Waaqayyoo hin fudhatu. Namni maal hin argatin? Hafuura hin fudhatin. Hafuura hin argatin. Kennaa hafuura Waaqayyoo maal hin godhu? Hin fudhatu. Kennaan suni isatti gowwummaadha. Kennicha gargar baasee shalaguudhaaf iyyuu hafuuricha qabaachuu waan barbaachisuuf isa hubachuun hin danda'u jedha. Isa hubachuu hin danda'u. Namni hafuura Waaqayyoon argane jechuudha. Macaafa hafuuraan barreeffame hubachuudhaaf hafuura Waaqayyoo argachuutu nuuf ta'a. Yoo hafuura Waaqayyoo arganne hafuura Waaqayyoo saniin namoota barsiifne akka namni hafuuraan ittiin jiraatu gargaaruu dandeenya. Ofii keenyaallee ittiin jiraachuu dandeenya jechuudha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2:15-16 irratti lakkoofsa 15-16 irratti illee akkana jedha. Namni hafuuraa waan hundumaa shalaga. Isa garuu namni tokkoyyuu hin shalagu. Caaffanni qulqullaa'aan eenyutu yaada gooftichaa beekaa? Eenyutus isa gorsuu danda'a? jedha. Nuyi garuu yaada Kiristoos qabna. Nu garuu maal qabna? Yaada Kiristoos qabna. Namni hafuura Kiristoosii qabu yaada Kiristoosii qaba. Yaada Kiristoosii namni qabu namaaf yaada,
nama barsiisa, nama gorsa, nama jajjabeessa, namaaf of kenna, namaaf jiraata, ulfinna waaqayyootiif jiraata. Wanti inni ta'u hundumtu ulfinna waaqayyootiif jireenya namootaatiif oola jechuudha. Kanaaf yaa obboloota bakka jirtanitti macaafa qulqulluu dubbifadhaa, halkaniif guyyaa afaan keessaniin buufatina, namoota kabiraatiifis qooda, ofii keessanillee ittiin jiraadhaa. Dubbifachuun waan tokko, ka dubbifanne san beekuu qabna. Beekuunillee waan tokko, ka beekne san amanuu qabna. Amanuunillee waan tokko, ka amanne san ittiin jiraachuu qabna. Waan kana dubbifannee, beeknee, amannee ittiin jiraannee namoota kabiraatitti himne namoonni jireenyuma ofiirraa nutti maara jedhanii dubbii kana dhuga jedhanii fudhachuu danda'an. Yookaan immoo waan ofii quba kennaanillee hin tuqne namoota kabiraatiin akkana ta'a yoo jenne namootatti gufuu taana waan ta'eef ittiin haa jiraannu, namoota biraallee akka ittiin jiraataniif haa jajjabeessinu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Amma mee faarfannaa tokko dhageenne kadhannaa xumuraa godhannee jenna. Mee faarfannaa kanaan waliin haa eebbifamu. Ani hin daagadhu ishee baara sanaa keessa buutiin badhuuf seenaan lafa onaa. Ani hin daagadhu ishee baara sanaa keessa buutiin badhuuf seenaan lafa onaa. Yeroo ilmaan koo ija koora buutee abbaa galatoomii situu na yaadate. Yeroo ilmaan koo ija koora buutee abbaa galatoomii situu na yaadate. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Anatti buutuudhaani waaqayyoon eeggadhee biyya koo dhaga'ee gooftaan gara kootti jedhee. Anatti buutuudhaani waaqayyoon eeggadhee biyya koo dhaga'ee gooftaan gara kootti jedhee. Godhee akka suphee namatti qabatu achi na baafattee siif haa galatu. Godhee akka suphee namatti qabatu achi na baafattee ati siif haa galatu. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Waaqa koo na jaalata. Waaqa koo na mararfata. Ijannaa miila koo gooftaan hin jabeessee dhagaa hin sochoonee irra na dhaabsisee. Ijannaa miila koo gooftaan hin jabeessee dhagaa hin sochoonee irra na dhaabsisee. Situu na gargaaree siin galateeffadha. Faarfannaa haaraadhaan gooftaatu anoo si faarfadha. Situu na gargaaree siin galateeffadha. Faarfannaa haaraadhaan gooftaatu anoo si faarfadha. Oduu galataa situu na kaa'ee iddoo mijataa. Oduu galataa situu na kaa'ee iddoo mijataa. Oduu ilillee siif bal'aadha adda adda malee. Oduu ilillee siif bal'aadha adda adda malee. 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 Gooftaan irra darbee kan sodaate suni
ani si waaqessa abbaa ililleeni gooftaan alla darbee kan sodaate suni ani si waaqessa abbaa ililleeni olmaa kan kee baasu yoo farsaayyuu oolee galata siif kennaa dabalee dabalee olmaa kan kee baasu yoo farsaayyuu oolee galata siif laata ani dabalee dabalee. Oduu galataa situu nagaa'ee iddoo mijataa. Oduu galataa situu nagaa'ee iddoo mijataa. Oduu ilillee siif fal'aadha adda adda malee. Oduu ilillee siif fal'aadha adda adda malee. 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 Faarfannaa dhaggeeffattanitti akka eebbifamtan abdii qabnaa. Waaqayyo iddoodhuma jirtanitti isin haa eebbisu. Amma kadhannaa xumuraa kadhanneetiin sagantaa keenya walitti qabnaa haa kadhannu. Jiraataa bara baraa Waaqayyo abbaa keenya, gooftaa keenya, mootii moototaa nagaa keetiin nu eeddee guyyaadhaa sagalee kan kee ka jireennaa akkamitti akka nuu kennite, akkamitti akka nu dhaqqabe, akkamitti akka ittiin jiraachuu qabnu nu barsiifteetta. Ol waaqa irrattis lafa irrattis ulfinniif galanni siif haa ta'u. Nu ijoollee kan kee yaa Waaqayyo hawwii biraan qabnu, dharraa biraan qabnu, beelli keenna, dheebuun keenna sagalee kan keeti. Halkaniif guyyaa ati nu soori, ati nu barsiisi. Isa kaleessa nu soorteef, isa kaleessa nu barsiifteef, isa kaleessa qajeelfama jireenya keenyaa gootee sagalee kana nuu kenniteef ulfinniif galanni siif haa ta'u. Ammallee hafuura guddachuuf namni sagalee kee dubbifachuu qaba. Isa dubbifate beekuu qaba. Isa beeke ammoo amanuu qaba. Isa amane ammoo ittiin jiraachuu qaba. Kan irratti ati nu gargaare. Ayyaana kan kee ati nu baay'ise. Si kadhanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiif jenna yaa Abbaa. Ameen.